ijoollee Oromoo keessumatti warra biyya hambaa keessa jiraatan hundi keessanii irra caalaa ijoolleen Oromiyaa keessatti mana barnootaa keessatti argamtan cufti keessaniyyuu herregaa fi afaan Ingiliffaa akkasumas saayinsii baay'ee dandeessu. Garuu waan tokko wanti nu hafu maalinni tapha keessatti yeroo taphannu icciitii herregaa wajjin ilaalla. Ani yeroon kutaa 8 baradhu akkuma kana dura isinitti himee herregaa kan algebraa jedhan baay'ee herrega keessaa herregi salphaan akka algebraan jiru garuu nama sodaachisaa jechaadha. Walitti ga'uuf waliin baay'isuun tooftaansaa yoo namaaf hin galin walii hiruu irra keessa walii hirmaataa walii waan jedhan akkasii kan of keessaa qaba jecha. Kanaaf baay'ee cimaa nutti fakkaata herregi. Yeroo herregi tooftaasaa yoo argine yoo tooftaasaa ilaalle herregi cimaa miti. Kanaaf tapha herregaa wajjiniin torban 7 kanaaf taphachaa turre keessa kunoo deemaa dhufne piraamidii lakkoofsaa ijaaruudhaanii tapha gaggaarii taphachaa turreerra. Lakkoofsa harka mirgaa irratti walitti ida'amanii harka bitaa irratti immoo deebii kennan akkasumas harka bitaa irratti ida'amanii immoo gara harka mirgaa keenya irratti immoo deebii kan kennan waliin ilaallee turre. Gabana keessatti piraamidii tokko jedhu dabaluudhaanii 1 11 111 111 jenne akkasittiin adeemaa turre jechaadha. Amma har'ammoo 8 ilaalla. Icciitii lakkoofsa 8 ilaalla. Yeroo kana jennu 0 asii gadi yoo ilaaltanii lakkoofsi kun hanga 2tti bakka dhabeetan niise malee tokkos itti dabaluu ni dandeenya jechaadha. Garuu dheerataa deema. Dhaabbatan qabu. Lafatti dhaabbannu qabu. Haga kumaaf kitilaa kotoraa fi kodoraa adeema jechuu kooti. Quadrillion isa jedhan jecha. Kanaaf bakki amman asirratti argisiisu kun dana kompiitaraati. Kanaaf dana kompiitaraa kana irratti yeroo ilaaltanii lakkoofsa kana ilaalaa. Lakkoofsa 2 gara kana yoo deemtan guddataa deeme jecha. Lakkoofsi kun tartiiba isaa eeggateeti. Tokko bakka kana yoo fiddanii asitti yoo keessan 1 2 jennee asii ol 3 4 5 6 7 8 9 jenna jechaadha. 0 bakka qabsiifachuudhaaf keenya piraamidii lakkoofsaa akka nu eeguuf jechuu kooti. Kanammoo dalga yoo asii achi deemtan 2 3 4 5 6 7 8 9 asii achi lakkoofsa kana waamuu ni dandeessu? Eeyyee ni dandeessu. Miliyoona 98 fi 765 fi 1765 fi 432 jedha. Yeroo baay'ee lakkoofsa asirra jiru anatti baay'ee hin mul'atu. Isinitti ni mul'ata. Kanaaf sirriitti dubbisuu dandeessu. As kan jiru kun miliyoona 8,876 fi 543 lakkoofsi kun tartiibumaan jira garuu yeroo wal bira taa'u lakkoofsa mataasaa danda'edha jechuudha. Asitti inni kun miliyoona 9,876 hin jennu jechaadha. Maaliif citeera asitti ilaala? Asitti gargar kunna kana ishee kana ni kunna jechaadha. Kana gargar yeroo kunnu 600 garanatti hambifanna. Kana yeroo akkas kunnu kumoota keessa garanatti hambifanna jechaadha. 9,000 kana akkasitti waamame kana gargar ciraa waama. Kana bakka 3tti yeroo kuttanii meeqa dhufti? 987 987 654 jenna jechaadha. Akkuma kana egaa lakkoofsi lafan kun xiqqaata adeemu jechuudha. Egaa wanti icciitii guddaan har'aan isinitti himuu barbaadu maal inni
lakkoofsonni hammana baay'atan kun sagaliin baay'atanii saddeetiin akkamitti piraamiidii godhu jedha. Warri hojjetan sun akkamitti saddeettamii saddeet dhibba saddeetiif saddeettamii saddeet kuma saddeetii fi dhibba saddeetiif saddeettamii saddeet kuma dhibba saddeetiif saddeettamii saddeetii fi dhibba saddeetiif saddeettamii saddeet jedhanii akkamitti barreessanidha. Sababiin isaa tartiiba eeggatanii isuma kana ergi lafa kaa'atanii booda lakkoofsonni kun immoo gama kanatti piraamiidii saddeetii ijaaruutu irra jira jedhanii taa'anii sammuu isaanii keessatti yaadanii jecha. Egaa maaliin baay'isan? Dirqama sagaliin baay'isanii lakkoofsa tartiiba kana sagaliin baay'isaniitu meeqa itti da'anii tartiiba lakkoofsaa eeggatanii itti ida'anii jecha. Tartiiba lakkoofsaa eeggatanii itti ida'anii meenus tartiiba lakkoofsaa isaanii eegne itti haa hidaan. Asirraa yoo jalqabne gara oliitii jechuu kooti. Mee halluu isaa jijjiirreetanii ilaaluutu nurra jira. Halluu jijjiiruu qabna. Halluu asitti mee halluu kamiin itti fayyadama? Mallattoo ida'uu buufadha jalqaba hunduma isaa maaliif sagalitti ida'ama waan ta'eef jechuudha. Sagalitti ida'ama hojjarri kun wayitu sagalitti ida'ama jechaadha. Bakka kanatti itti dabalanna waan ta'eef tartiiba lakkoofsaatti ida'ama. Tartiiba lakkoofsaa gajjallaadha olitti ida'ana yookaan gararraadha gadi finna. Eenyurraa jalqabna? Dijiitiin keenya kun saddeet waan ta'eef saddeet irraan eegalaa jecha. Saddeet saddeet torba koo baay'ee mul'attu yeroo baay'ee namoonni na gaafatu maal lakkoofsi tokko moo torba naan jedhu. Ja'a shan gara gadiitti xiqqaataa deema. Afur sadii lama tokko zeeroodha jechaadha. Icciitii isaa ilaala. Amma icciitii kan inni isiniin jiru lakkoofsa keessatti lakkoofsonni kun akka isaanitti dagalee galanii ta'an ilaala. Sagal arguutti jirtolii yaada. Achii saddeet lakkoofsa sagal jala jechuudha. Achii torba achii immoo ja'a achii immoo shan achii immoo afur sadii lama akkasitti dagaleedhaan taa'ee jira jecha. Icciitii mataasaa danda'e baay'isaadha. Isin iyyuu waliin baay'isaa ilaala. Isan jedhu kana miti. Ofii keessaniif baay'isaatii ilaala. Ergasii booda lakkoofsa gama kanarra jiranii tartiiba isaa eeggatanii lakkoofsa 0 1 2 3 4 5 6 7 8 jedhanii itti fufan jecha. Sun amma maalluu kennaa tartiiba eeggatee 8 piraamiidiin ijaarsa jecha. Piraamiidii 8 akkamitti ijaarra? Akkuma duraan waliin ilaalaa turre sana lakkoofsa meeqarraa jalqabna? Mee kana nan jijjiira lakkoofeen itti barreessu. Lakkoofni kun tartiibaan taa'uun isaa wayiif jecha jarri barbaadanii bira ga'aniitu. Achiin booda isa namaa jecha. Kanaaf 8 yeroo asirratti ilaallu kana wanti isin dinqu yoo jiraate lakkoofni kun tartiibaan taa'uun isaa wayiif jecha jarri barbaadanii bira ga'aniitu. Achiin booda isa itti aanu kana irra akka dhuran jechaadha. Fakkeenyaaf 9 baay'isuu 9 81 ida'uu 7 8 mitire 88 kanuma qalaala 9 baay'isuu 9 81 ida'uu 7 81 88 reguu nama barbaachisa kanaaf wannoo nama godhaa nama bareechanii hin jiru jecha. Kanaaf asiin jalqabaa 8 yeroo 9 barreeffadha. Maaliif tartiiba ishee akka isheen naaf eegduuf jecha. 8 1 2 3 1 2 3 amma nu wangeessifadha akkuma ta'e 1 2 3 naa taatee jecha. Amma isheen kun 3 9 jechuudha. Argadheera amma. Maaliif gara gididiyoon jalqabe bakka naa eega.
asii olan deemaa jechaadha. Asirratti egaa tokko nurra isaa deemu waan ta'eef kara harka asaanurraa yoon jalqabetu mana koo eeggachuu danda'a jechaadha. Mana koon eeggachuu danda'a. Miiliyoona 888 miiliyoona 888 kuma 888 fi 888 miliyoona birbuusan irraa batina kuma achii booda asirratti fi jecha jettu jecha fi jecha jettu jecha 888 akkasitti waamamti jechaadha lakkoofsi kun miliyoona 888 jennee dhaabbanna. Tuqaa jechuun yookaan kooma kuma 800 kun jennee jalqabnaa asitti kuma 888 fi 888 jennee waamna jechaadha. Tokkoon keessan irra deddeebitanii yoo waamtan malee lakkoofsi afaan Oromootiin yeroo barattan waamuudhaan qabatama. Waamuuf barreessuudhaan jecha. Kanaaf itti ani barreessuuttan fufaa isin immoo dubbisuu keessan itti fufaa. Tole walii galta. Kun waan baay'ee nu fayyadudha. Yeroo dheeraadhaaf kan nu waliin turuu danda'udha. Mana keenyatti maatii keenya wajjiniin illee irra deddeebinee akka nu shaakalsiisaniif gaafachuun baay'ee barbaachisaadha. Ofii keessan qofaadhaaf utuu hin ta'in maatii keessanii wajjin mana keessanitti shaakaluu qabdu. Kanaaf isin ijoollee guddattan waan taataniif sammuu keessan keessatti immoo wantoota isin barbaachisan akkasii qabachaa guddachuun barbaachisaadha jechaadha. Ittiin hojjechuuf isin gargaara. Kanaaf piraamiidiin keessan akkasiniif qajeelutti gam tokkotti immoo tartiiba lakkoofsaa 0dha hanga 9 piraamiidii tokko ittiin ijaarree jechaadha. Inni itti aanu garuu tokko baay'isuu tokko 11 baay'isuu 11 121 keenya ijaaraa taphachaa waliin immoo bashannannaa isiniin jedha. Egaa har'a wanni guddaan piraamiidii lakkoofsaa keenya kana irratti nu gargaare lakkoofsa 8 jechuudha. Taphi har'aa tapha lakkoofsa 8ti. Kanaaf mana keessanitti waliin shaakalaa waliin ilaalaa dubbii afaan Oromoos lakkoofsa afaan Oromoo akkamitti akka waamamu akkasiin shaakaltan gamanumaan isin yaadachiisa. Keessattuu warri biyya ambaa keessatti dhalattanii guddattan jechuudha. Biyya ambaa keessatti dhalachuun immoo isumaayyuu carraa gaariidha. Faadhaa.